Bismillahi Rahmaani Rahiim. Alhamdulillah. Salaatu wassalaamu ala Rasuulillah sallallahu alayhi wasallam. Hawaasa kiyya, hawaasa Islaamaa keessaan ka afaan kiyya afaan Oromoo dhaga'u. Dura dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkasuma warri amantaa Islaamaa tiin ala jirtanillee ashama harka fuune isinin jedha insha Allah. Ergaa takka qofa dabarfadhee yaamicha abbaan ilmaan yaamuuf hangafni maandhaa yaamu takka hadha isin yaamachuu barbaada. Kadhaa takka isin kadhachuu barbaada duuba insha Allahu yoo Rabbi jedhe. Sunillee maali jennaan dhimma ilma keenna Muhammad Bayaaniitiif mucayyoo teenna kabajamtuu fi jaalatamtuu Bonayyee intala Shawaa Boniyyeedha naf fakkaate maqaan. Muhammad Bayaan yeroo dheeraa mucaa Qur'aanallee barsiisaa ture, mucaa aqiidaa irratti yeroo dheeraa qabsaayaa tureerullee hin beektan isin martuu. Adha dogongoreef waan biraa akka hin jenneen jechuu barbaadeeti. Duuba obboleeyyan kiyya. Nahna du'aat kulliin keennaa du'aata. Rasuulli Rabbii aleyhi salaatu wassalaam kullukum raa'ii wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi nuun jedhe. Isin hunduu tisseedha waan tistan irraa ni gaafatamtan nuun jedhe. Duuba nama kufrii keessa jiru asiyaamaarra ka islaamummaa keessa jiru ammoo islaamummaa keessa akka ba'u godhuun nurraan eeggamu. Minaalbaata waan miidiyaan madaalin yoo mirgallee qabaate Muhammad akka barsiisaa Qur'aanaa tokkotti, akka ilma Islaamaa tokkotti asirratti qabatee dhufuun dogongora ta'a. Ammoo itti dabaltanii kuun hin kafarte jedhaa, kuun arrabsaa, kuun mataa gad deebisaa eennu jechuun kun ammoo waan hawaasa Islaamaa irraan eegamu. Ammaan namni Rabbitti amantanii guyyaa Qiyaamaatitti amantan ajandaa kana asumatti naa dhaabaa. Namni tokko deebiillee itti hin deebisinaa. Muhammadillee maqaa Rabbiitin si qaba ilma kiyya ilma Islaamaa, obboleessa Islaamaa ammaan boodatti hawaasatti deebii hin deebisin. Jaalala keellee manuma keessa godhadhu. Miidiyamaan ala godhadhu. Rabbi waliin isin haa bulchu. Ta barakaa Rabbi sii haa godhu. Sillee umrii Rabbi si haa dheeressu. Hawaasni keesna hawaasni Islaamaa wanni ammoo asirra deemamaaru waan hin taane hin lolinaani nama hin gorsanii hin obsaniifi hin danda'an. Akkamiin ka biraa gorfanna ree yoo akkana taate. Jazaakumullahu keyran. Hattaa ka woma haga fedhee balleesse Rabbiin irra lufaafi isinis Rabbumaaf jecha dhiifama naa godhaa dhaabaa asumarratti isiniin jedha. Sheerii walii godhaa. Jazaakumullahu keyran. Rabbi muraada keessan haa ga'u. Ulfaadhaa kabajamaa. Galatoomaa isiniin jedha hunda keessaniinuu.